Harka. Harka waan isaan na godhu jira. Atillee wajjin jirtaa miti. Atis hojii jirtaa miti. Ayyee Ibrahim akkuma qabaatu tana hundaa'e. Isaan qaba. Hiiki dura. Fuula keenya garaalee murteessu. Dhaamsi. Dhaamsi zona. Dhaamsi. Hiisa. Hai mana nama kana seentanitti wanna jettaniis. Alkool. Lakkasee. Isin waan tafaan kan taate beektu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattootaa fi kabajamtoota keenya jala jirtu isin kana nagii qabna, alhamdulillah rabbil alamin. Roobarraa warra jamatti asii jirtan akkam jirtanii? Biyya hundaa warra jirtan akkam jirtan isin jecha. Rooba akka malee jabeessee bayameetti takkaa fi isin jenna. Arree isin jiranii Iftuu fi Faaxumaa jechuun keessan oolamu. Iftuu fi Faaxumaa barbaada ardaallee irra jirra, barbaada ardaallee salam hamma. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya ishama harka fuunee jaalmaan Oromoo marti bakka jirtanitti salaamanni keenya isin biraa gawanna. Alhamdulillah, isin beeka. Waqtiin tunis halkanii arras, maashaallah tabaarakallah, roobni Yaman maashaallah duniyaatu wal girgireessee jira. Rooba dha'ee faganda namaa qorree jirra. Ardaallee barbaacha bakka isaan hafuurri isaaniitti dhageenye mana isii namni nu hordofee nu jala nu hordofanii jiranii bakka san nu wassafanii jiranii karaa san deemu jirra. Amma suutumatti karaa ramannee makiinarraa buunee fiiduu isin marree. Maaliif arra roobaafuu ala dhaabbachuu hin dandeenye. Amma olaal gidaara mana nama jala dhaabbannee fiiduu isin marree jirra gidaara. Manni isaanii hooliin seenanii akkuma agartan inshaallah isin garsiifna. Ibsi karaayyee manni inshaallah. Bakka maleedhaati imaaraan intalti san jirtu hedduu takka nu sodaachistee jirti. Bakka Abrahaam geesse mana isii mana ardaallee nama yaamannee jira, nama dhiiraa nu dhufu jira. Birraa haa jiraatu, haa jiraatu, haa gurraacha galatoomnu. Afrikaatiin nu dhufu jira. Birraan haa nu galatoomu. Birraa asumaanuu assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu siin je'eetiin jira. Obboleessa kiyya, akkami, nagaya qabdaa, fayya qabdaa? Narra laalinii, ani fi fuuta biraa keessaan jira. Roorroon irra deemu jirtus quba qabdaa. Yaa Birraa, atillee baga rabbi si baasee, baga rabbi si baasee illee siin hin jenne. Alhamdulillah, anaa fi atis mushaafiruma tokko keessa waliin jirra. Dhaamsi kee nu bira ga'ee jira, waa wanni hundi si hubannee jirra. Galatoomii nama nu godhuu keetiif, dhiira nu godhuu keetiif hedduun si jaalanna. Birraa keenya, bakka jirtu naga si haa taatu, amshir. Waan fedhe yoo taane anaa fi Iftuun sanatti kan si deebisnu yoo taates ol deebita, hin yaadiniin siin jaa. Birraa keenya, asumaanuu mucaan gaa hanga nu dhufu mana ol hin seenne jennee sodaannee jirra. Waa nu biti jennee itti baqqabne Itti yoo akka baqqabne. tasaa namni illee jiraatee waa jettee bas waan namaan ukkaamsan nu dukaarraa fuudhi jenneeti itti ergine. Intala tiyyaa har'a irraa dalaguu miti gaa ardaallee inshaallah har'a qoricha waagaa isii kanneen fitiin mana isiititti mana Iftuu dhiisi, mana Ibraahim guyya meeqa jala bullee hin agarre. Waan gabba'uus dhabnee halkan naaf Iftuun halkan 2 achi jala bullee, roobaan nu kaase, roobni nu kaasee gallee dirqama huccuma jijjiirannee dachaanee jechuudha. Kanaafuu arra mana ardaallee deemu jirra. Duniyaan godagaa silaa isiniifin kaameeraa ilaala isin galchiisa. Goda achi qabe bakkuma uummanni kun galu achi ilaalla. Godinni qabrii mana hin jedhanii. Wanni isaan bakki isii manni isii kabidan kana ilma laalaa daawwatu. Amma nuti location yaa'u jirra, yaanii bilbila raqama isii namni nu wasafee bilbila isii akkannee bilbila isiitiin deemaa jirra, daawwattoota kiyya. Googilii yaa'u jirra. Jawwaala Faaxumaa irratti googiliin bakka san daawwachaa jira, deemu jirra. Bakkuma inni kun nu geessu jira dheena akkasa dhufne jechuuti. Soofatti shari'aan bakka isiin jirtu qaxxixaa nama geessiti. Akka nagaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya tarajaa fuulaan banaadha. Baneetiin jira kuna. Hulaa banaa tana jaqa. Fuulaa banaa tana. Namaallee jira, namaallee nama jira. Dhufnee jirra, dhufnee jirra. Isiniif dhaamsinaa. Takkana daawwattoota keenya. Daawwattoota seenni gaasuu. Ati bilbila kee taakata dhumanni kun ulaan keessi sadi fakkaata. Ulaa sadeen irraa bakka bilbilli isii jiru bilbila kee irraa akeekkachaa deemti. Suuta ol godhu. Anaas dura seenaa. Anaas dura seenaa. Bakka telefoonii nageessuun dhaqa. Banne kana gaa. Dafeetu waan ol seena gaa. Eenyu? Ay maali yoo anaa fiifaa dawwiin qabaate maali yoo namni kana seenu kun mana namaa ajaa'iba qabdanii. Maali yoo? Maal maal ta'e? Maali yoo? Dhaamsitiifi. Hee? Dhaamsitiifi. Maali isin? Dhaamsi. Maali kamaa ajaa'iba qabdanii? Hee? Dhaamsi. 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 Isin eenyu maali fi nuti? Walaa keessan fuula Gataa. Ajaa'iba qabdanii. Gataa yalla. Bakka sadi deebi yalla. Deebi bakka ta'etti. Daf. Hayyee. Maali yoo? Taa'i. Gataa. Ani fiifaa dawwiin qabaate yaaboo haa kana manaa godhi yaa rabbii kiyyee. Maali yoo? Sakta. Mana waan balleessa beektaa manaa godhi. Adawwi maal qabdi? Adawwii hedduun qaba. Waan balleessa beektaa? Maali? Waan balleessa beektaa? Waan balleessa beektaa adawwi maal qabdi? Adawwiin tamaariif taate qabdu. Qadura. Adawwiin nanni beektaati. Laa isin hin beeku nama takka wanni kana. Yee! Tana wani beektaa? Laa nama tokko hin beeku. Bilbila askan hin kaasin. Maasti kaa nyaattu dhiisi kaa lafa maasti kaa. Kaay. Tufi. Bilbilinis kasiiti. Istop godhi. Yaa'ii raqamni garii qaba. Shiti. Laa. Shiddee. Jaarsa keetii kun ka dawwalu kun. Raqama jijjiirate dawwalu Jaarsatti heerumte sani. Laa an jaarsan qabu. Eh? An jaarsan Jaarsan qabu. Qilleensa kanarra jaarsan qabdu. Jaarsa kiyya kun kan. Kuni ka dawwale kun ka eenyu bilbilli. Bilbila keetis nageetti har'aan booda tamaa. Ayi laa bilbila kiyya fidi kaatee maal ta'e? Ayii miin jabaati badii dabalas jirtu maali? Badii maal takka tun Badii. jiru maal taatan? Yee. Doonitamtu si fideeti yaman. Eh? Yaman doonitamtu si fideeti. Doonuma nama. Eessa ati dhalatte? Eessa? Ayyee dhaggeeffadhu sittiin hima. Dhugaa san himi. Dhugaa himi. Dhugaan tun tami kataniin isin Dhugaa himu eenyu? kana malee biraa maaltu jira? Ati dhalattu eessaati dura? Wal barannaa eh. Qoy duraa bilee kan dhidhiisaa kan isin akkasitti wana Ablee siin jenne ablee wanni siitaa kan jiru ati dhalataadha. Hayyee bareedaadha. Wanni ati oofu jirtu san siif hin galle malee hin taamne amma ati akkamma. Haa isin haa atiif ture sa? Atiif ture sa? Ati ardaalleedha sa? Ardaalee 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 Ardaalleedhaan? ardaalee. Ayyee. Maal raadiidha maal rakkina qaba kasittu jaarsa kee duraanuu inni jeemi. Eh? Maal rakkina qaba? Yaani maal rakkina qabeette? Maal rakkina qaba? Nama quufte. Ay godha. Maal rakkina qaba? Maal rakkina qaba? Hai Hai. Maal rakkina qaba? Kanaaf naa dhuftanii. Sanni biyya godha. Maal rakkina qaba? Nama jeesina. Yaa Rabbi tana manaa ma godhi. Akkam maal rakkina qaba? Hai maal kaasii bultii gatii jeeqame maaliif balleessa? Tolchi hidhi. Tolchi hidhi. Tolchi hidhi. Galchuu baqaa kan hin doorsisa. Yeroo muraasa. Hai mataa san jala. Harree tana jira. Yaa wallee si dhuunfatteen si'a. Inuu farristee fi mana siree farristee fi haadha roobtittiin tun. Akka ajaa'ibaa sunuu mana tolchitee fi isin hiyyaa si galchite Maal rakkoo qaba? maal rakkoo qabeetti. Baasi isa inni nu mana keessa jiraachuu nu. Haadha roobtittiin. Olqaabi siree kana jala. Hin jiru hin jiru lanta hin jiru. Jiraatullee daqiiqaa meeqaas hin kaanu tasuma teenyaa hoottu. Halkan guutuu isii gaaf. Ati leenca. Jiraadhu. Jiraadhu naaf kottu kottaa itti yella. Isaan nu fide rukutee wal eeggatu hin jennu. Jiraadhu. Anaa faatee fi isii mana ibsu turte. Abrahaam goota gurraacha Afrikaa taa'e. Akka namni hin dhufneen isinirraa eega waan gootan tolchaa godha. Kalaas gana deemu. Akkana ceeku. Booda isinitti ijjiti sagalee ol fudhattee namaatu naannoo kana gala. Hin bayyananne. Ani hin bayyanachiisa. Haa bayyanattu. Kaaseetiin barganaa harkaas miilaas hidhee. Odoo isin ciisu jirtu hidha. Ableetii fite. Leesh isii hidhuu dadhabde moo? Haa intala kanaan inni dadhaba ani faateedha. Godhi bishaatti godhi afaa tummee. Ichi jooftan beenu. Hojii. Harkaa goota. Ablee argiteemi? Ablee argiteemi? Harkaan. Ay mana mamootun zaayiru mana zaayiru taate wanni tun yemee. Maatu rakkoo jiraate jaarsaa deemtee duraanuu si Yaa bareeddu ati maaltu isin haqamee waan jaarsa namaa. Maaf sharakaat. Wala haraka. Ablee dhiyeessa keessa. Ardaalle. Beeytee amma? Eenyu ani? Ha? Maal rakkoo qaba akkami jetta? Alhamdulillah har'a kasii fi mana kee garee. Manni kun mana keeti? Ha? Hayyee duboo akkam jettatti santa gurbaa sanatti maal siin jee? Maal naan jaam jechuu matee sana keetiitiin akkasitti bultiin barbaaddan maal maal jeetumaan siin hayi gurbaa kan Bultiin barbaannee rakkina keenya seentee garteeti. Seentee gartee rakkina keenya. Nagarree qallee sitti qoy dura qoy atiitu bultii ta'e jibbee Faaxuma jala kee. Bultiin yaa jibbuu Faaxumaa fi isaa wal isaan ni beektaati. Yaa bareeddu. Ni beektaati. Bareedduu taate bareedduu bilaash maal ni beektaati? Ati bultii ta'e namni biraa maajee bultii isaa diigaa ilmaan isaa kan nagaa deema. Obboleettii isaati. Obboleettii isaa Obboleettii isaa akkuma obboleessaa kan dhaggeeffadhu akkuma ati gurbaa ilmaan lama qabu agarte bultii hawwituu qabu jaartii ana qabu ati mana dheeyiteefitti Faaxuun manatti deemtee dheeyineef ati mana dheeyiteefi Faaxuun kabajaan gurbaan isii barbaadu jira. Haa barbaadu jaalaa kee atis moore atis qoy. Ati namaa dheeyituufoo. Atis barkaa gurbaa dhiistee deemte obboleessi kakan osoo jiru ati maaltu sana kennaan bultii ta'e osoo obboleessi jaarsa taate. Sabuu jaarsa ta'e kaf hin goone. Amma gaadamma. Hayi kaama ta'e. Dhiisiif Laal kalaas. hanga hojii jiru maaliif nu gaafattaa haa hojii jiraanne hanga hojii jiraanne gara illee hojii jiraachuuf deemna. Wajjiraachuuf jinni. Wallahi laazim safaata akkanaa kana dhaabni tana baachi deem. Waa ajaa'iba kan dhiibu. Himi yalla. Himi. Maali ni bani Ibrahim hin jaaladha gaayyee kan alaan. Hin jaaladheessa. Baatee teessuma jaalattee Ibrahim ni fudhatta. Uummata. Ajjeese. Ati sikiinaan Abiirka lubbuun keessaa kutaan. Sikiinaan galtaa. Keessaan kutaan. Mana keessaa kutu. Keessaan kutaan. Jaaladhe kaayyee gurbaa kana akka Jaaladhe. Naga lakkisi. Ilmoo namaa natti hin ajjeesinaa. Naga lakkisi kaasaati. Yaa akhi Gurraacha naga lakkisi. Gadhiisni biraatti gadhiisni. Ilmoo namaa ajjeesaa. Baasa keessaa lubbuu baasa keessaa. Irraan gatii ol bu'a. Harka. Harka waan isaan na godhu jira. Atillee hojii jirtaa miti. Ati hojii jirtaa miti. Hayyee Ibrahim akkuma qabaatu tana hundaa'e.